intala leenca. Rii yoon ilma taate hoo. Maa guumaan jedhu sikimu. Guuma. Guumaadha. Sikiman jedhu guumaa. Moo waa eenyu ta'e maashina yuutuubiin kee. Inni kun maqaan isaa maal jedhaa? Guumaadha. Guumaadha. Girrancalaa jedhama. Gurriin calaa jedhama. Intala leencaas mitiidhaan margateen jira. Kutaa lama kutaa sadiitti baratama wanta akkasii. Tapha ijoollee. Biroo jedhama. Biroo jedhama. Kan duraanii moo kun kan haaraadha? Kan duraan didee bara sigimoo achi buutee badee kan duraa. Attuun na jalaatti halkan. Maawwee. Wallaahi hawwii hojii keenyadha. Sheerii godhi sigimoo jalatti. Sheerii gootettaa? Eega isin ilaala. Magaalaa keessan keessa ture Samoonaa wayyoo dhugaa keessan jirtu. Eessa turte? Gimoo miidiyaa. Allah martaa. Kiyya kan keetiin edebame bismillahirrahmanirrahim. Yaa Rabbi yuutuubiin hojii cinqii fideera. Bismillahi. Leenci abbaa jifaar ilmoon ana. Leenci abbaa jifaar ilmoon ana. Heere bakkee suuta. Akka lama ol ka'an jirtu ijoollee. Gudii. Ijoollee qalamiin rakkattan ammas mataa hin dibaara. Huuwwe. Wayii akkamittan ciita jira. Wayii harkina dhukkoo maal rangaadha. Akkana sirriidha moo mataa koo gad deebi'e. Mataa koo gad deebi'e. Miltaatu bagana gaallottan haa dhufu. Maali hiikimoo? Bismillaahi. Akkanitti jallisu wallaale dhuga. Tokkos ta'ee jedhama. Irraan gadi na jeebisa. Alhammaa bilbila maal dagalee. Kun amma dagalee. Gaaraa banuu barbaadeedha. Yaa Rabbi sirrii godhe. Kun amma sama istu be. Rebaakee. Akkasitti raal ta'eetti. Rakkibbo dalgana deebise sirraa olii dedhuga. Gaafa rabbiin jedhee asirraa. Ayya rakkoo tekinikaati qabda. Baay'ee malee dhugaa takka akkasirraan seenee hin beeku. Iddoo galatama warroonni jirtan. Liinkiin qabu bar. Wallaahi liinkiin qabu.